numa deemna maaliif galmaan geenyu karaan nu qabee moo garaa dhala maaf gahuu dadhabne nuuni gumaa dhabne lammi koo amma game oroon nu tammaate saba koo amma gabe nuuni gumaa dhabne lammi koo amma game. Akka waan lollee lolchiisu tasumaan dandeenye akka diina lollee ofirraa qolachuu dadhabne garaa laafnee buluu keenyaan diinaaf salphaa taane jaarraa tokkoof du'aa turre kunoo har'as duune malmallisa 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 tokkoon du'a tokkoon ajjeesisa dhufaa darba nu hinnumaan cabsa keenya malee sanuma saneessa malmallisa keenya malmallisa. Baay'ee qabna yoomnu dhibee karaan irra deemnu sila numa deemna maaliif galmaan geenyu karaan nu qabee moo garaa dhala maaf gahuu dadhabne nuuni gumaa dhabne lammi koo amma game oroon nu tammaate lammi koo amma gabe orooni nammaate lammi koo amma hayyuuf gootame arjoomne kunoo har'a geenye annooleef calanqoorra tarraan bishooftuutti raajii taane garaa laafnee buluu keenyaan diinaaf salphaa taane waggaa dhibbaaf du'aa turre kunoo har'as duune malmallisa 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 tokkoon du'a tokkoon ajjeesisa dhufaa darba nu hinnumaan cabsa keenya malee sanuma saneessa malmallisa keenya malmallisa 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 hararge manca qarraani hararge manca qarraan jidda fardalee jitse gurroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse qeerroon falma murteesse adda keessa fuunbeettu adda keessa fuunbeettu adda irra dhaaba malee falmadhu qeerroo sumaaf dhiisabaa yoomillee si beekuuf farshoror kaa'u kanaaf garaa jabaatu irree humna qabaniin jibbaata falmatu siin miti farda keeyyuu hin beeku bareechanii gaafa gaarreen ado'aa gaafa maqaleessanii gameessa koo yaabbaa daamaa yaabbaa daadee yaabbaa shaanqoo soori farda kee qopheessi eeboo kee qaree soroorsi gaachana fannoorraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif nuuta mana teesse alaa eegaa hin abjooti abjuun taane fadhu farda kee falmi 4 kiiloo situ aane alaa eegaa hin abjooti abjuun taane
gaafadhu farda keen falmi. Mama Kenya, Kawi Kenya, to Kanye, Yero, and Tuamta. Chakan Jodma Tuamta, Daima Tuamta, Chakan Sumo, Daguma Tuamta, Sakari Sumo, Yar Suma, Ergadulome Bodawamta, Muriba Yakaniteti, Yagov Tako, Pedike Tanan, Ababiya, Yerodarguma Satuam, Tegov Tako, Kudumo Untuma Kenya, Nugadisi Sera. Akka namaatti keenya keessi keenya cabeera ya gooftaa koo si kadhanna dura si kadhataa turre gooftaa koo lubbuu isaa warra Yesuus Kiristoosin amananii fayyina bara argatan keessaa tokko akka nu goote waan nu goote galanni ulfina keessoo keessatti sana boodas immoo gooftaa koo waa maatii caabee hundumaa eegumsi kee tinni kee baay'ateennaniif gooftaa koo fayyaa taanee nagaa taanee gooftaa koo guyyaa waggaa isaatiin waan geenyeef galanni ulfina keessoo keessatti haa ta'u. Ya gooftaa koo maatii kana jajjabina sibiraa ta'e gooftaa koo ergitee fi akka isaan jajjabaatan akka isaan obsan akka isaan itti dhaabbatan waan gooteef galatoomi gooftaa koo. Kana booda nuti gara isaa dhaqamanii inni deebi'ee gara keenya dhufu jedhanii amananii gooftaa koo lubbuu isaa sitti kennanii of jajjabeessaa waan jiraataniif ya gooftaa koo galanni ulfina keessoo keessatti haa ta'u. Ammas boobiruma kanaan jajjabaatanii walirraa deeris walirra jiranis jajjabaatanii gama gara kee akka ilaalan ati isaan gargaaru. Gooftaa koo sin kadhatu yoo akkasii yoo sanyii abbaa biyyaa qophaatu ijoollummaan jechuun nama kun gooftaa koo hin baratu. Gooftaa koo waan akkasii maatii kana keessatti uummata keenya keessatti akka hin taane maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos kan nu keessaati kichuun kan adeemu jiraatiin gooftaaf nu keessaa ijoollummaatti kan godaanu jiraatiin gooftaaf ati tika kee nu godhi gooftaaf Yesuus gooftaaf abbaa gara keenya obbolaan foon abbaa jiraatu addana jiraan kana gooftaaf osoo yaadachuudhaaf jaalala isaaf faayidaa kan ka'e gooftaaf koo isa jaallachuudhaan warra addaan sargaman sassaabee mana isaanii baagala isaaniitti isaantis waan kan hokkan akka isaan arganne mana isaanii maatii isaanii irraa gooftaaf maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ameen.
Fayyataan keessanii hordoftan baay'ee sin jalatanna yeroo hundumaan irra dhaabbatu waaqayyoon dhaabbatu eenyu kan cinaa gaafa waaqayyo amaan sin qophaa'an. Wajib berbeda jiraatan wajib ni rumah waya faria karanti akat cuci jadi saya rumah harat oke jannah wala asawin ani wanjira Babiya mana sakit segera terbiasa mana kopi atau mana kopi ronda dengan begitu boleh ke begitu sare ki yalle adu beji yalle baate na wajin kai abban biya naman ni ujinin jira chun dande ko tolle ni jira amanti ni san kabu ganduma ni san kabu ada ini beku mali bapak biaya itu ni namanya kamu kita mencala nama kura-kurate kesu makan negeri di situ ada mana ki jabai kabar jago bahasa bakti ini saja ada cubaan kan kaki Ayo jawaadan dum tikesani gadinera o gabu gadinera gadisi so tum tayin yadan ma kufni kana so please opsa tikesani bayi sinjallu abba biya fakenya kenya tawdan de mun dike wari aftani akababiya ta akababiya urada akababiya riya urada وانا اسرت دام سدا بر بليز ترباني سوال تو كنا ما بيت نمو دين ترتم بالبلاد دا فدا urban iya to wanto ko kasara to ko I don't know kababi ya kitu ya tari utuna miro sanati wadi tari lubu so ambisu fa danda iya da jira amma fa mali darga ke sana ma mun ka bunama wanto ko ra survive go chudan da wante yi tari ko ba ta yi fa yi nan mun daga sai da police wala ga kan mun jira kallon da chudan da rubu suna yi Fasa ka biar dirinya selebriti kecil kami Fayyataan dum tikesen kuru dan denya aban imma kabdan seding dan dosu ulfata Okay. Malu wakana para darbes malu malu ke nama jalla sama apa biya ni kadda samu chabu apa biya kol kana nan yojja sala lalita sadakan ko fani si kenne rabbi bareche sifrate yero male qaro jena ma garu si abuni bay ye maulfata asaf tabakiyati lafatna matola bakka ati jirtu kol faaf gammachu male gaddun tasanjiru Kumesa mati firiya iya fata firaja latama nama gamesa ko babiya si abun bay e maulfata la faddu kana e bakka atin jirre kuno hundu calliseta e walitti yae oso ati jirate bekta tiyu wanjette dubbacci me malumatti jirta al tokko dubbaddu me sagale ke yanne me gammacis me riyota ke mati ke hunda bay e sagale ke yanne ra ababiya ko katale ko bareda ko jaba ko me maltu bade guya ga fasana jinnan dallante nurra adda baate malo dubbaddu me guyan hata ifama sigafan na ba yasiyan nirra atme mal dubbate gafa lubun ke darbu jettu enyu fan nagati jette hundo sigafata malip calliste demte nande ba jette mo guyanun fagate amma yu karala lajira matino
dhukkuba amtuu kanaan lubbuun kee darbitu maatiif gadda ta'ee garaatuu gubatee amileetuu cabee hayii waan dubbatu wallaalee hunduu sammuu cabee kun kan ta'e maaliif ta'e jedhee waaqatti gaaffii gaafate. Yaadannoo ani qabu waggaa lamaan kana eerpoortii dhuftee yeroo na simattu kolfaannatti dhuftee baay'ee tokko na gammachiifte. Har'a garuu si dhabuu kootti baay'een gadde. Maal kana qofaa dhaaree sabboonummaa keetis hundatu si beeka hojii keessa hojii jireenya keef hojii mataa keetiif tasa yoom jiraatte qabsoo Oromoodhaaf yeroo kee kennite mirga keef falmattaan gabrummaa jibbitee waboo deeggaruudhaan adda duree taate fiddee asiin geesse firii hojii keetis tasa osoo argiin iddoo malee citte. Egaa waan jennu qabnu lubbuun kee haa jennattu boolla kee daadhii naa guutu rest in power my hero abbaa biyyaa. Abaa keeti. Namni achiran tulimam. Sa baste yasin.